Hello. Hello. Abeet. Maskii. Nañ. Akkam jirta? Galata Waaqaa. Nagaa akkamati? Fayyaa. Yaa obboleettii koo, baadiyyaarraa gara Finfinnee dhufeeni. Gaafan dhufu abboo akkas gaafan ilaalu fooqii duwwaan asi ta'e, of dudduuba gaafan ilaalu konkolaataa bichaadha. Inuu mana joonjessin siin jedha, dhugaa rabbii inuu mana joonjessin siin jedha. Na dhaggeeffadhu obboleettii koo. Issi. Kanaan booda suuqii tokko bira deemeetu hin taa'u. Nama afaan Oromoo haasa'u nan arga jedhee yaadne, mucaan tokko dhufe kaardii gaafatee, gaafa inni kaardii gaafatu anis gammadeen bira deemeen mucaa kana gaaffii gaafadha. Issi. Mucaan gaaffii gaafadhu kun namuma bira taa'ee hojjedhullee naa barbaadi jennaaniin bilbila kee naaf kenne. Mucaa kana rabbi isaa eebbisu, nama bareedaa ture immoo bilbila kee naaf kenne. Mucattiin kun nama mana ishee Issi. Nama mana ishee taa'ee hojjetu barbaaddi gaafachaa turte iyyaafachaa.